Aboona dhage koottu mee koo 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 koo. Mana kana nadhoo keessa gala. Gizee ol seentu ulaa doddotti assalaamu alaikum hin jiru. Jeemi isinis dhagootti hin jirre malee bara. Yoom jette salaamu alaikumi? Salaamtaa jeetiin dadhabee. Haaya mi amma laa biyya akka ganneetti kana maxaraga fidiiti harinarraa. Haayee bareedutu yaa. Nagayaami? Fayyaa. Chaarjii barbaadee akkana alaatu fadheetiin ture. Way kun kanuma akkamii? Kaleessa naan bareedduu jee har'aan intala tanaan bareedduu jaa. Chaarjara kan feeta? Chaarjar Saamsangiin fedha. Saamsangiiti? Way ajaa'ibuma qaba namtichi akkanaatiin aboo. Kootu mee koo koo. Hay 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 boo. Hay. Ma eessaa deemtan? Maali tun? Isin obbolee waan yaa bar. Maali kee? Isin waan obboleettiiti yaa bar. Obboleettiin qabu hin jenne? Jechuun intala adeera yaa jechuun obboleettumati yaame. Intala adeera keetiiti isiin. Isii amma ani intala adeeraati miti intala jinniitu haa taatu iskeen qofti mana keessa ni jira. Isaaf fidde moo siif fidate natti himi. Na dubbisuudhaaf na laaluu dhufte. Anniin beeka waan akkanaa na jalan galtu isaaf fidde moo siif fidate. Eenyuuf? Iskeen ni jira mana keessa. Iskeen hin dhufne bara. Hayaa numarraa deemaame eega iskeen hin jiraatin. Ba'anarraa gad. Dantaa isaaniiti maal naan giyaan. Amma iskummaan hin jiraatin malee wayyaa rabbii kiyyaan akka uumaan ta'a. Ani ammaan tana ispoortiin seenuu qaba. Dubrii mana kana dhufu hunda tadheen gadda mana kanarra ari'ee si lafee takka. Tuni sun waan hin nyaanne takka. Hin deema. Maal jechuudha? Ati qoy maal jechuudha mana keessatti? Inni loltii bar mana Qoy kanarraa mana irraa meeshaa naa fudhadhe naan jenne? Eega. Duba obboleettii tiyyaa maali haasa'u jirta? Dhalaa mana kana fiddattee booda Ansi amma. mee gisee nanee cus dhokaysitee nanee xekaattu. Gisee gabbaane dammoo obboleettii mana irraa kireeffatte moo waan biraa jira? Haaluma itti jiraatanii akkanaa bar. Maal jechuudha? Way ajaa'iba. Mee gurbaan kun yoomummaa ol naqe intala tana jinniidha moo maali uummanni kun? Eessaan ol seenan yaa dhiiroo? Way ani bade way ani bade way ani bade way ani bade. Komeen naareen. Xaafumee. Dura obboleettii tiyyaa maali? Maal jette irra deebimee jette san? Isumaaf hin jee malee akka obboleettii hin taane ni beektaame. Ani irraa booda na harku fayyaa yaa. Hooga akkasii miti. Hin qaanfattu. Hooga akkasii miti gisee hin qaanfattu. Hin aareen kaate maaliif aarta? Allama tana jala hin deemin bakka takka sitti himee. Bas jalaaf. Maal mana gaasii Kan hime har'a qabaana jimaa sii bita ga. Yaa boo silaa jimaa narraa dhiistee Waan jirtu waan jimaa caaltoo jirti. Ahaa guureefum tana jimaa bitadhu joo isaan ol naqe. Eenyu jira an jimaan bitanne waluma duraayin ol deebi'e isaan ol naqe yaa dhiirooti. Way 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 ijoollee zabanaa. Silattuu anin tun gawwaa barganaan iskoola seenee qaroo qaba. Tidhiisimee naaf isaanii. Ahoo. Har'a maal taate isa? Wallaahi waanumaan godhuuf waan hin dhiisu natti wallaahi. Hedduu si dabbaree jira. Awoo warra eenyu haadha mana kanaa tana. Mucoo ni beektaamta wal jaalannuun sun. Isii fidee wal hoggaan wal naqee gabbaasu na agartee isaan irratti wal loluu turre. Isii mucoolleen silkii na ilaa kaasuun jirtu. Maali dilas waan hamaatu uumame? Awoo nam takka akka mana kana dhufu hin feetu ni beektaami. Ati hojii qofa hojii walii galtaan atoo kam akkasii walii galtanii seesi. Ani amma akkaan itti walii galiin hin gaafatiniiti. Ati dubbii hedduu akkana si jabaate. Ni qixxaatti maayyaatiin. Awoo mana laallachuu bira geetiin jira bar kana hin jaarranne wanni kana keessa didduuf maali. Manni ni kiyyate booda maal haasofte? Maal? Amma anniin fuudha isii bakka. Boo? Dhugaan seetu isa? Ni fuudha na harka jirti. Maal keessa jirtu adda baafattee? Harka kiyya keessa jirti yaadisi. Amma ni fuudha bilaashi galta mana amma booda. Bilaashi galtaa na harka. Qoy maal jechuu jirta? Ani waan isin jiru jiru amma boru ganama feetu galgala kana feetu torbaan kana keessa isii fuudheetiin si agarta. Maal? Maal dhaggeeffatta? Waan kana keessa deebitee itti yaaddee itti raftee itti kaate. Bar faayiza bar Barbareen maali gurra qabattee kan itti maal dhaggeeffatta? Chaarjiin fudhachuu deemaa bara. Chaarjii maal asii godha chaarjiin ka'e? Anaa kanneef himi chaarjii isaanitti? Kiyyanaa dalaguu dide saniifi bara. Aa isaan gaafachuu deemta? Isaan hin gaafatin har'a booda dhageesse anaa si kana chaarjii. Hayyee kosii fi kana fudhadhu amma mana seeniti. Asitti hin deebiin ulii mana kana. Maaluma taate isa? Wayi. Iccitiin ani hin beekne iddoo jira jechuudha. Dhagahi ammaa kam iseeta? Ani haalli isii kun. Fuudhuuf hin deemaa jirta bara. Wanni fuudhuuf siin galle isa maallaqa qabdi dahaba qabdi mi? Amma dura waa'ee kanaan irra dhiisii kanaan jetteef ati isii. Bakka amma naa galee. Dahaba kanaa fi maallaqa kanaanii xiyyaan godhadhu amma. Sii galee. Ati hin cinqabin mana bilaashi galtaa. Maal jettasa? Wayi. Dheengadduma deemtee maaliif dhufta? Ammuma deemteemi? Taayi hanga baatii 5 fi 6 takka wayi. Niin dhufa niin dhufaan tun maal isa akkanni? Taayi lakkii bari firoota keetii fi hunda babbari taayitii. Boodaan si deebisa ayyee siin dubbisa boodaan si dubbisa keessummaan natti ol seene nageetti. Iskee nagiyaa fayyaa alhamdulillah nagiyaa fayyaadha. Maali har'aa kana bareedu? Akkasiisa? Yaadee. Anillee imsumaan yaadee bar. Wallaahi isin jaa haalli kee bifni kee imaanni kee hedduu dasana jaani beekta hedduu naatee. Anis akkasuma. Wallaahi waa takkaa yaade. Maal yaadde? Si fuudhuu yaade amma maali ni beektaa yoon si fuudhe guddina kiyyaafis jiruu kiyyaafis si galee hedduu natti tola. Mee maal si fakkaataa naaf yaate yoo ol fuudhe? Bareedaa wallaahi. Jiruu dhibaa jiraannee wajji gammannee ijoollee qabaannee si galee. Bareedaa bareedaa. An kanaan yaade. Bareedaadha. Bareedaa wallaahi. Hedduun si jaaladha ni beektaa. Anilleen akkasuma beektaa. Akkam jettamee dubbii tana. Umaan jiru haa bakka umaan qaburee halaala eega ta'eefu bareedaadha halaalee mi. Hayyee manguddoo sammaan dubbisa. Hayyee. Adeera keeyyatti sammaan hima. Hayyee hayyee tiima hayyee deemite adeera keetiif himi akkasitti bakka ni goona haa haa goona. Hedduu hedduu galatoome. Hayyee. Hayyee amma. Wayyo wayyo wayyo. Maal jee isa? Siin fuudhan aan jee? Allahu akbar. Way waan na jaalatuun seene siin fuudhaa. Gaaffii fuudhaa naa dhiyeesse jechuudha. Wayyoo. Waan hin jiru wallaale afaan wal nadhee dhugaa rabbi afaan wal nadhee waan hin jiru wallaale. Wayyo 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 alhamdulillah way rabbiin akkuma fedhe qabaa. Hamtu fakkeessee rabbi toltu nama baasa haa way alhamdulillah. Way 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 way. Way ayyoo mana kana. Way alla way siimi. Way gammachuun ana irratti na gammadu sila agarte. Way siimi way way. Way way siimi. Iskiin gaaffii fuudhaa naa dhiyeessee bar. Siin jaaladha siin fuudhuun fadhaan jee bar. Wayyaa saalii way gammachuuti yaarra bar si fuudhuun fadhaa siin jaaladha. Amma adeera isaa fidachuu kutee bar na fuudhuudhaaf. Amma iskumaatu dhugumatti siin Ee dhugaadhaan na fuudhuu deema. Way saalii. Mee faayidaa. Dhage dhage waan isin jiru. Maal? Hedduu akkatti isin gammadini. Maal ati naaf hin gammanne? Haa siif hin gammada garuu ammoo. Duboo. Waan agartee miti adda baafachuun bareedaadha. Maal adda baafadha siin fuudha jee fuudhaa bar halaal birni kaa rasuulaan irra kaa'u deema. Madda wal bartanii miti. Maal qabaree? Waan inni ta'e dura adda baafattee. Hambeenee hunumaan fuudhani maal qaba? Dhuma fuudhanii garuu ammoo. Aisha amma faa taatu gaati heddummeessitee jirta dhugaa. Amma dhagee faayiza. Feetu hamtuu na fudhadhu feetu gaarii na fudhadhu garuu ammoo dhiira ammaan tanaa hin amanamtu. Hin jarjarin itti adda baafadhu mee. Gammachuu tiyya keessa kuchistee wallaahi saalee aan akkana sin seene garuu. Qoy maali rakkoon ta'e ati reefu sulaa jala dhaabbattee dhaggeeffachuu jirta. Maali rakkoon ta'e? Qoy ati isa kana ifiif barbaaddaati. Lakki ani hin barbaadu. Dubaree maali rakkoon ta'e? Maaliin adda baafadha bakka siin fuudha jee na fuudhuu fadha na jaalatee jira maali ati rakkoon ta'e rakkoo qabdu ni jira. Maaliin beekte faayidaa teenya? Naa himate gaa sin jaaladha naan jee. Afaan qofa dhugaa seete. Hayi duba silaa maaliin ilaala onnee isaa ableen beqeesseetiin ilaala. Baqeessitee ilaaluu qofaa miti ree. Hayii. Background isaa ilaaltee jirta. Humaan qabu lakki geelee ani tana dubbii akkana narraa dhiisi bakka amma ani heerumuuf hin deema. Kana garuu boo'icha gammachuu ta'e tana garuu boo'ichatti si jijjiiramtu. Mi'a anumarraa ka'e amma faataatu ishee dummeessiteeti. Meetiin jira dhugaa Ijji faayidaa. maal masa? Ish maaliif itti himaa'u? Maal namni akkanaa miqanyaan? Ifiif feeti ulaa jala daddaabbattee daddageeffachuu turte. Za'aa akkanaa dhabdeeti beek. Ish gammachuuti yoo hunda narraa balleessite maalumaaf inni sii matana miqanyaa musiibaa. Wayyaa rabbi xiyyaa namtichi tana dhiiroo eenyumaatu tutu gorsaan gisee ani itti dubbadhe waan biraan naan jetti. Wallaahi yaa rabbi xiyyaa eenyumaati dubbata dhiiroo. Isii tanaa mana keessaa baasuun qaba. Ish waanuma akkami sana ammoo akkami miqanyaan. Nammaan tana keetiin aruusaaf qophaa'ame. Maaluma nama akkami baalageen. Eenyumaa deemee waan diddibatanii fi waan maarreessanii fi dirii abaanan sana eenyuun nu hojii bita dhiiroo. Yoonin ammaan tana taa'i faayidaa wanni kun gaarii miti je'een ifiif feeta naan jetti. Eenyumaa gorsaan dhiiroo. Akkamumaan godha yaa rabbi xiyyaa uffee wayyaa rabbi xiyyaa. Mee eenyumaatti dubbata isii tana. Ifiif feeta naan jetti uummanni kun fuudhuuf hin deeman. Iskeen kun ammaan tana mee namtittii guddoo tana ni fuudha waan fuudhu wallaahi ittuma taphachuu deema malee qabeenyuma isii kana alaa mana isii kana kanuma agarteemi irra harkaa baasuu deema malee isiin amma nafa dhaaf teessi gowwittiin hoolaan duraanuu hugguma qalame samii harka ja'anii. Wahii akkamumaan godha dhiiroo hin beekne gaa wallaahi rabbummaan isii haa gargaaru. Maal jette irra deebiin jecha san? Isumaaf hin jee malee akka bareedu hin taane ni beektaa. Ani irraa booda na harku fayyaa yaa. Maaliif hin qaabne silkii kaasi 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 malee. Akkami? Fayyaadha. Nagaa. Nagaa. Si yaade. Fayyaadha. Nagaa. Akka anti si jaaladhu ni beekta. Wallahi ganamaa galgala si malee ijaa gurra hin qabu. Niin beeka. Waa hedduun si yaada. Annaa yaada kana keessa dalagaan barbaadu ture si galee daabaan si bituu fadha manaan si ijaaruu fadha waa hedduu. Annaa dalagaallee harkadhe adeera kiyya takkaatu Naaf goota waa hunda. waa hundaa si godha amma baatii lamaaf deemeetiin dalaguu qaba Mombaasaa. Si galee maallaqa guddaan fudhadha baatii lamaan kana keessatti yoon hin dalage Hayyamaan si gaafachuu dhufe amma. Maa dhaqee hoo. Har'a galgala beenaan jaan dalagaa fi. Daabanaa goota gaa gizee dhufe. Dahaba makiinaa waa hunda waan hin dalagee hunda si harkaan kan dhufe. Eenyuun jaalladha si malee eenyuun qaba. Hin qabduu mina malee nama biraa. Eenyuun qaba bareedu. Hayyeen turtu gaa. Baatii 2 achi hin dabarsu. Baatii 2 adeera kiyyaatu dalagaa takka namatti dhabee achi konteenara takkaatu ba'aa seenan jee ati baatii 2 booda aruuza guddaan sii godha. Hoteela guddaatti. Siin egaa hayyee siifiin godha hayyee. Wallaahi siin jaalladha. Hayyee siin jaalladha. Salaam alaikum. Hay gantiin jirtu sun. Faayiza. Eessa jirta sa? Way har'a ulaa waan cufanne haa bana jirti ulaani. Jiraasa? Ibidda takkaan qabsiisu jira beekale baanata. Haa. Sani mataan nama dawwaqsa jeetiin. Dhagee hayaa geelee. Arrallee kanaan hin loliniiti dhaggeeffadhu. Maali kanaan hin lolini? Dhagee haa geelee tiyya waan isin jiru. Ani khayriin si yaada malee agartee mi hamtuu sitti hin yaadu. Garuu ammoo ati waan hamtuu si yaadu si fakkaata. Dhagee amma xiyyaa keessan kaa kasiin fuudha sin jiru san. Agartee miti. Xiyyaan jeeniin gaa iskeedha maqaan isaa maali xiyyaan? Hayyee iskee sana agartee miti. Isaa dhalaa biraati wajjin ala dhaabbatee gidaara jalatti haasa'uun arge. Mee ati gurbaan kun na fuudhaa jetteetuma yaadda yaabbareetiti. Waan biraa. Egaa saniifuu dhalaa naanneessa namni kun bultiif hin deemu si fuudhuuf hin deemu si taphachuu deemu. Fixattee? Fixadheetiin jira. Fixattee mi? Na dhageessifin hima waa'ee iskee keessaa bee. Ogu takka ulaa jala dhaabbattaaf ogu takka siin fuudhu jettu. Ammas deemtee deemtee dhalaa hojii dhaabbatee jetta. Hai hojii ani harkee ree duba. Akka misaatiin. Ani yoo waan gaarii yoo siif yaade maal qaba yaa geeleeti. Maal oduu tana yoo narraa dhiiste. Qoy ati rakkoon tee maal maal iskee jalaa dalee damee Inni kun akka inni siin fuuneen beeka faayidaa. Maaliif beekte inni siin fuudhan naan jaati maali rakkoon tee? Kana duraas isaa saahiba isaa san kamaana kana jiru. Dhagee ammas waan sirraa dhiisee jira. Yaa Rabbi si maga bakka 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 an dubbitee tun naaf taatu bakka. Asuma dhaabi mee narraa ammaan tanaati. Ati qoy rakkoon ati anarraa qabdu tun maali? Rakkoon tun gurbaan kun si fuudhuuf hin deemu. An iskee hin fadhu iskee maaliif maaliif si godhaan? Iskee maal hin dhiisanne? Si fuudhuuf hin deemu ree. Maan maaliif beekta ati na fuudhuu deema isa kana fuudhu maaltu siin geete? Waan isaan ja'aniin Siin geeta. Dhaggeeffadhu har'a dhalaa wajjin isa arge. Dheengadda immoo saahiba isaatii wajjin. Wayyoo mee anumarraa dhaabi dubbuma tanaa dhaga'uu hin barbaadu ani wayyi ana kamiin taa'amcoota intanarraa usii. Taa'i immoo faayidaa taa'i ani immoo si karadhee jiraan siin beekni immoo. Ani jetti yaan dhuftee beekaati. Amma anaa fi ati waluu hin dandeenyu. Amma mana kanarraa anarraa gabbee. Dheengadda iskee cabbee hinaan jette. Ani sirraa hin ba'a garuu ammoo ati bochuu si harkuu ta'a ati bochuu si harkuu ta'a. Booyisa kiyyaan maal jettaa? Dheengaddaas akkasittiin sitti hime har'aa sitti himeetiin jira booda garuu naan hin booyinaan ammallee har'allee sitti himeetiin jira. Dhabdee taa'u jirta. Kanumaan geeskee kanallee dhabdee taa'u jirta. Deem darsa hay guroo damma narraa gabbee. Haytummaan ma godhate. Takka jettu iskee deemtu iskee dhuftu iskee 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 shaadaa sii ta'ee barate. Haay iskee irraa maal barbaaddaati? Beeyna irraa amma darsa hay guroo dhuuti. Haayya baasa qabdi ani irraa usnaan usnaan deemte deemte akkuma inni kun na fuudhuun feetu barga hinaaftu hinaafa akkana si godhe hinaaftu akka inni na fuudhuun barbaaddu.